السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawwattoota fi hordoftoota YouTube Hamzaa Sheekh Jaabir, hunda keessanuu bakkuma jirtanitti salaamanni keenya isin irratti haa roobu isiniin jecha, insha Allahu ta'ala. Arraan tana waan addaatii fi waan ajaa'ibaa qabadheetiin dhufe. Maaltu haaraya? Maaltu haaraya? Waan ja'uurraahii wal gaafanna, insha Allahu ta'ala. Waan haaraya kan waliin laallu tahaa. Warri YouTube keenyaaf haaraya taatan, YouTube keenya subscribe gootanii maatii isaa ta'uu hin dagatina. Arraan tana eenyuun qabadhee isinii dhufe? Xiqqishoo react godhuu fedheeti, reaction godhuu barbaadeeti. Nashiidaalee babbareedduu, nashiidaa ajaa'ibaa tan hedduu hoggaa dhageeffatan qalbii namaa akkana saabduu tan dhageeffachuunis haqa taate, insha Allahu ta'ala tanaan qabadhee isinii dhufe. Nashiidaan tun laataa nashiidaa eenyutu jechuun keessan hin oolamu. Tokkoffaa, nashiidaa Abdurrahmaan Hussein. Ustaad Abdurrahmaan Hussein, Injiinar Abdurrahmaan Hussein, nashiidaa isaa haareyni inni baase hagam takka akka toltuu, hagam takka akka isiin nama saabduu. Karaa biraatiin nashiidaa guutuu ani isiniif hin fidu, liinkii nashiidichaa YouTube isaa san if jalaan kaaya, na jala arkachuu dandeessan guutuu nashiidaadha. Tan biraa ammoo nashiidaa haaraya Muktaar Adeeroo. Muktaar Adeeroon namni wallaalu hin jiru. Nashiidaalee san irraa, insha Allahu ta'ala, kan wajji laallee wajjin react irra goonu taha. Na waliin akkana gaa, na waliin turtii gaarii qabaadha. Okay, dura dursoo nashiidaa tamiin eegallaa? Nashiidaa Muktaar Adeerootiin haa eegallu. Nashiidaa Muktaar Adeeroo akkam akka fakkaattu na waliin hordofaa. Yaada keessan, komantii teessan, laayikiilee teessan babbareeddu san gama jalaa kanarratti roobsu hin dagatinaa. Okay, let's go, na wajji eegala. Allahu Allah, Allah ya Rabbi, Allahu Allah, Allah ya Rabbi, Ya Allah nu ararami, nuuf maari zambi. Arjummaa keetiin mee nu taarii, jannata keessa qooda nuuf firii. Arjummaa keetiin mee nu taarii, jannata keessa qooda nuuf firii. Yaa Xahaar, adawwii diinaa umrii gabaabsee. رحمة يا رحيم يا أبا رحمتا، يا مليك يا موتي أمتا، رحمة يا رحيم. يا با رحمتا، رحمة يا رحيم يا با رحمتا. أيه من وجه تفا. يا مليك يا موتي أمتا، يا قدوس نطهرمي نوف مربوتا، روبا نوف روبي كسمي جرو، نعمان باسي خندتشي جرو، روبا نوف روبي كسمي جرو، نعمان باسي خندتشي جرو، يا وهاب سمالين جرو خنقو ذهرو. الله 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 يا ربي، الله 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 يا ربي، يا الله نو أرارمي نوف ماري زنبي. Allahu Allah koflin gaan isiniin ja'a. Allahu Allah, Allah ya Rabbi, Allahu Allah, Allah ya Rabbi, nu maari zambi na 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 na. Kan jiraachisu. Yaa kan uumu, yaa kan jiraachisu. Yaa kan uumu, yaa kan jiraachisu. Yaada nu baasi waan nu yaachisu. Yaa kan uumu, yaa kan jiraachisu. Yaada nu baasi waan nu yaachisu. Yaada nu baasi waan nu yaachisu. Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim. Allah yaa Haliim yaa Kariim. Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim. Let's go no jilala. Yaa kan uumu, yaa kan jiraachisu. Yaada nu baasi waan nu yaachisu. Yaa Razzaaq raazaqni sumaa kan nu nyaachisu. Boo'ee kadhachuun haala gabrichaa, irraa qeebaluun fadlii geetichaa. Boo'ee kadhachuun haala Booyee kadhachuun haala gabrichaa, irraa qeebaluun fadlii rabbichaa. Booyee kadhachuun haala gabrichaa, irraa qeebaluun fadlii rabbichaa. Fadlii rabbichaa. Gabrichaa, irraa qeebaluun fadlii geetichaa. Yaa Mujiib qeebali nurraa rabbii tokkichaa. Allahu Allah Allah yaa Rabbi, Allahu Allah Allah yaa Rabbi, yaa Allah nu araarami, nu haari zambii. Yaa jaamicu mee waliin nu qabii, yaa arjaa faqrii mee nurraa qabii. Yaa jaamicu mee waliin nu qabii, yaa arjaa faqrii mee nurraa qabii. Yaa Fattaax khidmaatii guddoon mee nu dhaqqabii. Yaa Sabuur sabriin tee waa guddattee, kan badaa cufaa firraatti dhiiftee. Yaa Sabuur sabriin tee waa guddattee, kan badaa cufaa firraatti dhiiftee. Ilaahii guyyuma jazaa saniin eeggattee. Yaa Fattaax riskii tee nuuf bal'isii, yaa Waliid ilmiidhaan nu guddisii. Yaa Fattaax riskii tee nuuf bal'isii, yaa Waliid ilmiidhaan nu guddisii. Yaa Rashiid ibaadaa tantee nu dandeessisii. Allahu Allah Allah yaa Rabbi. Allahu Allah Allah ya Rabbi, Allahu Allah Allah ya Rabbi, Allahu Allah Allah ya Rabbi je'eeti irraa bahe Mukhtaar Adeeroon. Hagam takka akka Mukhtaar Adeeroo irraa nashiidaan toltu. Osoo Muktaar Adeeroo wahuma kana hundaa'u gartee nashiidin nu jijjiire sagalee isaa bareedduu fi haalaan akkanatti shaw hojjetee nama seentu tan. Koomantii jalatti koomantii sessan babbareedduudhaan yaada keessan gaggaarii nuuf kennuu hin dagatina. Ammallee egaa akkasumatti itti aansinee kan lammada fidannu munshida keenya munshid injinar Abdurrahmaan Hussein. Laata dhiiru Abdurrahmaan Husseenoo kaasixa isaa kan bara 2020 maal qabatee dhufe. Agarre gaa'ii ani takkaa kaasenni kanatti na bane hin jiru qulfii narraa bane jechuu Abdurrahmaan Hussein. Mawduucallee mawduucaan ani jaaladhu fide mawduuca isinis jaalattan mata duree jechuu mata duree jaalala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buusi salawaata boo salawaata irratti buusi sallallahu alaihi wasallam. Jaalala Nabi Muhammad irraa walaloo ajaa'ibaa qopheeffatee dhufe. Ustaad Abdurrahmaan Hussein maal akka inni nu dhiyeesse xiqqisha qofaan irraa isin garsiisa. Nashiidaa isaa ammoo liinkii gama jalaatiin isinii kaaya. Nashiidaalee hundaa'u liinkii gama jalaatiin isinii kaaya arkachuu dandeessan jechuu. Hundumaahu diiskiripshina jalaan isinii kaayaa achirraa arkachuu dandeessan guutuu guutuulee nashiidaa. Abdurrahmaan Hussein ammoo nashiidaa tanaa waa xiqqoo qofaan irraa fidaa liinkii isaa jala seenaatii tuqaa achumaan yuutuuba isaatis sabskiraayib godhuu hin dagatina. Mee waliin itti haayaanu maal ja'a Abdurrahmaan Hussein. Sageenya laata namuu dubbii malee eenyu yaadata waan kana irra qotee biroo irraanfata. Maaliif yoo jettanii yaa jama ummataa tan keessa jiruutu harkatti marata. Akka wal boodaatiin amriin jajjabaata. Geenni rabbii siin malee hin taatu. Lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu. Fidaa isaanii baatu. Fidaa isaanii baatu. Arra waa dubbachuuf qalbiin koo na kaatu nama rabbiin filee addunyaaf ergatu. Jaalala nabiyyiitiin dhugaa taatu dhugaarraa jaallachuun akkam akka taatu dhugaarraa jaallachuun akkam akka taatu. Lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu. Fidaa isaanii baatu. Fidaa isaanii haa baatu, fidaa isaanii haa baatu, lubbuun kiyyaa fidaa isaanii haa baatu, fidaa isaanii haa baatu, fidaa isaanii haa baatu, fidaa isaanii haa baatu sallallahu alaihi wasallam. Nashiidaan Ustaad Injiinar Abdurrahmaan Hussein akkana fakkaatti. Diiskiripshina jalaa liinkii argachuu dandeessan. Guutuu isii yooni finna jenne laal osoo akka dhageeffannu gamanan nu cibsite gamanan nu cibsite gamanan nu cibsite isumaa gartee goolii shaah nu goote agarra. Kanaafuu daawwattoota fi hordoftoota kiyya qophii teenya haga ammaan tana daawwachuu jirtan akka ittiin itti bashannanaa shaafaa jechaa gartee dhageeffachaa jirtan abdiin qaba. Jidduudhaan laayik tuquu hin dagatin bakka laayikii san booksii irraa gad naqi. Okay, nashiidaan itti aantu Muktaar Adeeroo fi Maajidee Aarif yookaanuu MJ je'ee kan baafate mucaa sagaleen isaa akka halawaatti toltu yeroo nashiidaa irratti dhageeffannu. Jari lamaan kun wallisaadha. Osoo laal akkuma kanatti akkuma amma jaan kanatti wallik jaanii gamana dhufanii wayi maaltu waan sanirra bareeda. Sagalee isaanii babbareedduu tanaan silaa ummata islaamaa tajaajilaniititi ni jiraa miti. Narraa himi ammas. Ajiriis itti dalagatanii namni gartee waan babbadduurraa karaa waan isaanii dhufa. Ammallee yoo na daawwachaa jirtan wanni inni isin dhaamu sagalee teessan babbareedduu tana ajiriin osoo dalagattanii irra das nama jaa'ira nama gammachiisa. Okay. Maajidee fi Muktaar Adeeroon nashiidaa akkam nashiidaa tana soomana dabree gadhiisanii garuu ammaan riyaakshina irra godhuu filadhe hedduu dasna jettee jirti mee na wajji hordofaa. Allahu Allah, Allah ya Rabbi, nuuf araarami, nuuf maari zambi. Waan takka tanaa seenee jira bakka tanarratti. Muktaar Adeeroon akkaataa inni itti seenu. Bismillaahidhaan kadaa jalqabnaa simma ganfannaa. Waaw waaw, bakki san naa seentee jirti. Isinis isinii seenuun ooltu. يا رحمن يا رحيم يا برحمتا يا مليك يا جليل موتي أمتا. رحمة يا رحيم يا برحمتا يا مليك يا قدوس موتي أمتا. رحمة يا رحيم يا برحمتا يا مليك يا قدوس موتي أمتا. الحسنى سمك الفنا. بسم الله دم خدا جلبنا أسمع الحسنى سمك الفنا. يا رحيم يا برحمتا يا مليك يا قدوس موتي أمتا. رحمة يا رحيم يا برحمتا يا مليك يا قدوس موتي أمتا. الله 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 يا ربي نو أرارمي الله الله متين يا زنبي نا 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 لا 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 لا. Akkas ja'aniiti nashiidaa bareedduu takka gad dhiisan. Jara kana hundaa'uu wallaahi ittiin booharee isinis akkatti boohartan abdiin qabaa. Komantii teessan jalatti isinii ilaalaa yaada keessan. Tanaaf nashiidaa takka boodarraa itti daballeeti yaana. Nashiidaan san nashiidaa tamiin. مدرسة الإنجنس إيمانا في تقواها إيمانا في تقواها إيمانا في تقواها. نادف تبو باتي رمضان يا باتي إيمان يا باتي قرآن يا باتي صومانا يا باتي رمضان يا باتي إيمانا يا باتي قرآن يا باتي إحسانا. Hagarmatti walirratti dhaabbannaa hagaa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ila liqaa.